Nyaata duraan ijoollee xiyyaa yaadda silaa jechuun ijoollee Ijoolleen tani balloo ijoolleen tani jirti madrasaa kutte amma dhufa dhiyaatanii xiqquma daqiiqaa 20 akkanatti hafe. Qoonqoo nyaata Ati torbaan garuu guutuu kana jirta. Nyaata kana nyaata laalaa nyaaddu nyaaddu. Qoonqoo nyaachuu bareeda maaliif Inni waliin funyaan. si nyaachisanii si nyaachisuu dhaban isaanii sin beektu atteetiifu maaliif si dhamaasanii Hin nyaanne. waan Silaa nyaata jiraniif akkana jiru bara. Hin jiru jennu amma. Garuu. Ol ka'uu danda'e afitti ol ka'ee deema. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya? Nuti nagiyaa fayyaa alhamdulillah. Kunooti dachaane dhufne kunoo balloonillee afurillee fudhanne xiqqoo anis alfiya xiqqoo waan nyaatus finnee fi Shamee nyaata ture bara fatee ta'e ijoollee xiyyoota. Ijoollee madrasaa jirti balloon dhufne. Ijoollee diimaa baafatee. Ganaa sa'aan ganaadha. Sa'aan hin Ni dhufan amma Ijoollee dhiyaatan. xiyyaa fudhamee mana. Sa'a jaafi Dhiyaatan amma. Ijoolleen ni dhufu. Amma sa'a jaami dhiyaatte bara. Kalas xiqquma hafe. Akkasii hordoftoota keenya xiqqoo balloos ijoollee isaallee yaadee jira ni beekna. Ijoolleen madrasaa jirti. Dhufallee dhiyaattee jirti. Alfii akka qoqqoo fidiif mee. Garaanuu bara torbaan guutuu qoonqoo isa kamii jiranii galoo balloo. Qoqqoo na nyaachisee nyaachuu anis Ni nyaachisnan ati eef quban qabdu yaa. Waan qabu ani nyaachisanis. Bar ni nyaachisnaan yoo baasnaan numa jaani. Qoonqoo fidii afaan kakkaa'e. Daawwattoonni keenya illee nyaata jira daawwattoota hordoftoota keenya jechuun. Wallaahi. Fayyaan Tabas yaadu jira. Nu amanutti hin jiran. Kunoo as geenyee jirra jechuun baay'ee na galchee viidiyoo tana duraatti illee ni gartanii. Alhamdulillah waan malee waliin mudannee naa godhallee waa meeqa keessa dabarre waa baay'ee keessa dabarre alhamdulillah rabbil Galanni alamin kan mana Rabbiiti. jiraa kun amma nyaata duraan ijoollee xiyyaa yaadda silaa jechuun ijoollee Ijoolleen tani balloo ijoolleen tani jirti madrasaa kutte amma dhufa dhiyaatanii xiqquma daqiiqaa 20 akkanatti hafe. Qoonqoo nyaata Ati torbaan garuu guutuu kana jirta. Nyaata kana nyaata laalaa nyaaddu nyaaddu. Qoonqoo nyaachuu bareeda maaliif Inni waliin funyaan. si nyaachisanii si nyaachisuu dhaban isaanii sin beektu atteetiifu maaliif si dhamaasanii Hin nyaanne. waan Silaa nyaata jiraniif akkana jiru bara. Hin jiru jennu amma. Garuu. Ol ka'uu danda'e afitti ol ka'ee deema. Humna lamaanii jiran. Lamaanii jiran isaanis uleenis ni jirti nyaati maal taate. Ulee jira. Ta'ulee nagiyaa nuti egaa nagiyaan mataa keetiin rabbiin si baase haakimas ni dhayxa rakkoon qabu garuu akka daawwattoota keenya ciqqamanii Daawwattoota keenya rakkamanii jechuun yaadina jechuun alhamdulillah fayyaan baane nyaata sana narraa dhiisne narraa dhiisne. Obbo Lamaa tani. Xiqqoo nyaata bal'oo. Bishaan kana bishaan kana ta'e. Maal nyaataa akka nyaataatti hin jiru bara. Akka nyaataatti hin jiru dura isa haakima geessan ilaaluu dirqama. Haakima ni geessina kaa. Ni geessina. Ijoolleen isaa dhuftee. Bahaari saala kana ijoollee dhiiraaf qoonqoo. Inni immoo ijoollee tana lullee isa maali maali lullee. La qoonqoo aluma nu fidaa jaama. Aarsaa ijoollee maali? La qoonqoo Namaa nu dubartoota fidaa jaama. sodaatanii moo maali isaan? Hin sodaanne gaatis maal taate namni hedduumi aluma qoonqoo nu fidaa jaanii laaqanallee alatti gakkannee fi baharis wajjima nyaachuu jiranii makiinaa keessa jiranii. Alhamdulillah. Akkatti dadoodo. Mee irraa dhiisii kana isaatti dura hakima geessinaa. Akkatti tanoo. Isa ijoolleen irra isa ijoolluma jira. Ijoolleen irratti ijoolleen nagee qabdi balloo. Ijoolleen tana nagee fayyaa qabdi bal. Afaan deemen alaa kalaas afaan deemen. Ani laalti garuu laal dhaggeeffadhu ijoolleen ta'e hangaati. Achi jirtu namidhaan ija akkanatti eegu jiran ijoolleen. Madrasaas ijoollee geessee fidu jira. Kana waan takka wayyaa adduun qabdu. Alhamdulillah silaa namni geessee hin ijoollee fuudhanii isa jala Akkasire guddisanii garummanni. akkasii ati amma ta'e ijoollee ta'e jaadini nuti amma keetifuu yaada kee du'u jira maaliif dhiiroo akkam godhan walumaa yaadu jira amma baharfaan gisee akkas hin godhan san eda lubbuun na keessaa bahuu kaati. Baasuu bira. Ee firraa nyaaddu Dadhabee jira, deemee hakima Isin geessina. nyaadhaa maa isin nyaadhaa. Laa nuti hin dandeenye waa takkatti nyaanni akkamiin nyaanna nuti. Edaani amma lubbuun na rakkatti walumaan achitti isin hambisan jeetiin hedduun rakkadhee garuu alhamdulillah dandeettii rabbiin dhuftanii galanni kan rabbiiti hordoftoota keenya walumaan hafanii jettanii irra cinqamuu jirtan waliin illee hin hafne isaan akkasii yaadanii amaqqa'ee fi Mee najjaash dubartii haati nyaata dubbisa daawwattoota keenya kana jechuun alhamdulillah. Mee Daawwattoota dubbisi. keenya. Alhamdulillah rabbil alamin baanee kun as keenye waa takka yaadina du'aan teessan hedduu daleeyte akkuma gartee amma jechuun ati jajjabaadhu jechuun jira alhamdulillah rabbil rakkoon qabu. Akkasumas jechuun na keessanii eegumaan bahe jechuun dukkatan keessa ani hidhamuu fi jiraachumaa fi jiraachuu dhabuu hin beekne baargaagni akkuma garsiisanitti jechuun dhufee jechuun jawwee hundi kun ona keessa barbaadee akka isaan haasawanii natti himanitti ani amma jechuun narraa fuudhee isaa fidee hin beeknan narraa fuudhee isaa fidee hin beekne waan. Baraati waan jechu jirtu bahaar si as na fidee jechu jirta ifiifu. Ani maa ittiin beekan isumaa achi dhaabbatuun arge malee waan narra kaansan hunda ammaan isaan narraa guure Ilmi namaa hangana Isaa nama fidee fideen seena. Isaa fidee- Ilmi isaa namaa fideen hangana seena. nama wallaalchisuun kun faayidaa maal qabdiif hin beeku. Garuu tarabbi qabu hin Alhamdulillah baddu. Rabbil Alamin. Tarabbi qabdu hin baddu. Har'a isaanis rabbi isaaniitiin qabanii abdataniiti akkasi deemee baharis silaa du'ootaatis walumaan dhumani. Ani bar manaama keessaa jiran fakkaatti. Manaama Tokko manaama tokkoon jira. Hedduu takka jechuun maaliif? Dadhabbii waa ta'uu haa Jarri asuma asin fuuna isa kun ulaa akkanuma waliin banaa Isaan akkam nama godhan, nama godhan, silaa guutan, akkam nama- Bal'oo ati guyyaa san ni yaadatta garuu. Olaa kana Ani akka yaadadha. banaa taa'u jirtaati. Ani ma taa'us sakiyyaa beekaa malee. Bar jibaan kee taa'u jira bal'oo. Mana kanarraa akkam na baasa isaan? Hawaasa sirratti darbanii viidiyoo agarree malee waan agarree viidiyoo warra akka wanti gaddisanii Isaan viidiyoo hundi nu Isaanii kutanii. galakkisee? Egaa isaanii gaddise. Ati olaa banaa eenyus banaa dhiise olaa. Anuma anulaa nama kanaa banaa dhiisan beekaa anummaan dhiisuun dhabu Isumaan dhiisa. taa'uu kiyyaan hin beeku malee mana kanarraa isaan akkam na baasa mana kanarraa Irraanfateensa. mana kanarraa akkam na baasan isaan. Mana kana bar waan sirra Haa kaayee ta'u, miiluma jala gadi jala deemtee deemtee. Garuu alhamdulillah manaama Akka isaan san hundi biyya manaamatti Manaama haftee keessa jirti. jira. Akkuma manaama keessa jirutti. Amma rabbi manaama keessa illee si baase dammayxee jirta amma. Wulillee ammallee waa hedduu si hafe inshaallah akimas dhaqxee fillee ilaalteeti. Ka ilma namaa ilmi nama gocha amma isin hojjetan kan booda isin sheeneessiti. Kun hundi ragaadha ni teessi. Garuu har'a balloon Bahaaris Kadiiris ijoolleen hundi dhufanii jirani alhamdulillah. Akka isin yaaddan ati hambisuu kaatanii Rabbiin hin jenne isinumaa jee. Alhamdulillah Rabbil Alamin shukriin Ana karaa. mana sanii ciisaa xiqqoo jee. Alfee amana san garsiisa. Achi jala ciisaa. Deemtee Ijoolleen alaa argee ijoolleen alaa jiru. Akkasii hordoftaaf daawwattoota kiyya balloon illee kunoo ijoollee tiyya jira. Ijoollee isaa hangam takka torbaan takka bira ala jira bira alhamdulillah Rabbil Alamin waa hundaafuu galanni ka Rabbiiti. Ilmi namaa waa hunda yaada. Garuu akka ilmi namaa yaadetti hin taatu akka Rabbiin jee malee. Isaan yeroo jaan san nuti naamanne bakkuma takkatti isaan qabnaa jechuu turan. Illaanu bakkuma takka qabuun isaanii gocha san hojjechuudha. Godhanii garuu Rabbiin keessaa baase alhamdulillah shukriin ka Rabbiti. Amma balloon hedduu qaama inni caaca'ee jira. Uleenis tumuun dhabanii inni quban qabuu jaa garuu tumuun dhabanii Nuti amma waa hundattuu haakima geessinee alfi'a. Tumanii jiran if hin beeku. Egaa qaamni isaa sirrii hin Tumuu jiru. waan takka hin beeku. Amma qaama na dhukkuba Nyaatee jiraame hin dhugu jiraas hin beeku. hin beeku ree maaliif beeka? Akka tumanii Waan san irraan buusanii kunoo Quban qabu. waan san irraa buusutti jiranii Ni beeku. sa'a 24 ni marafa. Eeywa. Walitti dhaabee rafu jira. Wanti ilaalamu akka tokko godhatu jira. Kan isaan Salaadii sanii yoo shakii qaate sheeknis ni jiraame alfi'a teenya. Aha. Sheeka sitti yaamna. Jechi kiyya Hakimas silaa kan ni isaa geessina. badde na tumanii fi na tumne sadda baasuu ni dandeenya. Waan san irra jira maaliif beeka ree? San tokko adda Sanii akka hin dhamaasanii bara. Nuti amma shakkii qaatu sheeknis ni jira. Mana hakimaas ni geessina. Quraan Rabbi waan caalaan jiru addunyaa kanarra. Hin jiru. Dawaan Quraan Rabbiiti. Inshallah. Quraan Rabbii waan isaan deddeebi'an kana hunda akkasii fashaleessa. Alhamdulillah. Silaa Quraan Rabbii afaan qabaachuu baatanii guyyaa isinis dhumanii kalee silaa hundi isaanii dhumanii Wallahi turanii. guutumattuu dhabama godhuu Hanga guyyaa bahar taaliilaa fuudhee harkaa qaba. Aywa. Saniin Rabbi Alhamdulillah. sattare. Saniin Rabbiin isaan hunda baasee. Isaan hunda baasee. Dalagu namni narku bara. Ijaaba wanti irra kaayanii jira. Aywa. Namni narku isaanii harka namni narku. Namni narku isaan. Garuu alhamdulillah Rabbiin nurra haa qabu ammallee hordoftoota daawwattoota keenya du'aa nu godha amma kaanee balloo isaa hakima geessineeti ijoollee kaan isaanii jirti bahar faas yaamnee balloo fudhanii hakimatti haa deebisanii maaliif akkana dhusuun taatu hedduu dadhabee jira miidhamee jira na fakkaata alfiya miidhamee jira na fakkaata jaarsa keetii ni beekta ol seenitii amma gaggaafadhuuti huccuu sirraa jijjiiri kan inni deemnaani. Akkasi hordoftoota daawwattoota keenya du'aa nu godhaa balloo kunoo agartanii yaada baatanii jeetiin abdii qaba. Huccuu kannii fi akkas godhi ni yaana. Inshaallah du'aa nu godhaa fi balloo rabbiin fayyattaa deebisu dhugaadha. Miidhamee jira namni torbaan takka guutuu nama harka jiru nama miidhama. Miidhamee jira haakimas geessine sheeka taatu sheeka birallee geessine laallee akkasitti waan irra geenye himna isinii dhiyeessinaa waan irra geenye hunda akkasii hordoftaaf daawwattoota keenya balloo saakima geessine sheeka birallee geessine waan jiru hunda isiniif himna insha Allah biznillah isinillee du'aayiin nu faana tura rabbiin nagee haa godhu jaa insha Allah balloon illee rabbiin hin miidhini maaliif abbaa miskiinaati akka miidhamu hin barbaannu isinillee akkasuma akka hin barbaanne ni beekna maaliif abbaa miskiinaa nama hundaaf dhaabbataa balloon arraan tana inni miidhamuun hin taatu rabbiin nagee haa godhu rabbiin haa fayyisu jaa du'aa'ii godha waan irra geenye hanga haakima geessinee dhufnutti waan irra geenye hunda isiniif himna hanga viidiyoo biraatti walitti dhufnu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.